obboleettii teessanii, dumaashii teessanii, intala teessanii, okay? Beekaatti nya malee intalti Harargeedha. Ana Hararge malee waan biraan fuudhu baay'ee. Itti migantaa kan ka'e. Sirriitti haasoo itti hoggaa sin haasoo itti roqooti qoy intala baadiyyaa qoseen. Qoy intalti baadiyyaa hojii walaa bartu intala baadiyyaa qoseen mee sirti. Qoy intala baadiyyaatti walitti haasawanii loqoota ishee akkasiin bartanitti. Intala baadiyyaa sirti mee? Intala baadiyyaa lubbuu sirti. Sabboonta abdii fooloo godhi. Intala baadiyyaa rafne ati rafte moo rafne? Yaa jirta okay. Dabba. Rafne lubbuu? Maali rafaawo? Galgalaa raftee kaate dura raftee kaate so? Isaan irraa rafa hojiin eeggata. Okay wal bareen dubbisee. Dumaashee salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Suuzaanin jama wayin intala baadiyyaa. أنا اللي مقايم جام Dhalattuu eessaati yoo faayo? حررقي Dabbaan nuti jibdamii harseette. Osoo du'e asiin fuudhu beekaa taasisan jira. Mana amantoota nan beektu. Na gurgure akka feetetteeti. Ni dandeessa na gurguruudha. Wallaahi asiin fuudhu intala baadiyyaa osoo du'e. Harargeessa. حررقي قارة ملتا Dalma gandaatti fuudhadha kan dhaqee. Maashaallah rabbi waliif isin haadessu. Yoo fuunni keessan kan fuudha dhugaate. Du'aa isinii goone isiniif gammanne. Yaa waan asitti ilaaluu feeta mokoraa ilaaluu feeta. Qoy. Qoy isin tolcha intala baadiyyaa akkasitti agartee jaasitti itti danda'amu. هاي لكن نقدر Maashaallah. Taa'umsa isii kunneen قند شطنا قدتين نايا وتانا ديسة Okay. taa'umsa miskiina tokko teessita yaasoo bareedaa tokko. Yaa. Rabbi waliif isin haadessu. Intala baadiyyaa silaa waa'ee hedduu isin garsiifna. Oromoon tun iskiraashootiidhaaf riiboordiin beektaa lafa guutte. Jaallatee sanatti haxaaxamaa boodii saarata miidiyaati. Jaallatee miidiyaa bara kan qabdu ija namaa teessisuudha. Amma silaa filameentiitiin isin daawwachiisa. Riiboordii godhattee bakka riiboordii sana waa balleessitan beektaa Oromoo rakkoon teessu. Yaa Kanaafuu uumaa isin garsiisuun gaarii hin qabdu. khayriin qabdu yaa. Silaa kan hiitee Oromoo ta'an waan hedduu. Miitu godhattee jirta. Miitu gootee jirta dabbaan. Sagaleen jechuun ni dhagamaar. Idaa kaisiitti mutir ati mutir jirta? Okay. Santu banaa jiran seewaran. Yaa. Okay. Intala baadiyyaa amma kamiin ilaalte meetii intala intala sana. Mee adara kanadha. Xiinxala bareedaa siif xiinxala maashaallah jeebar. Xiinxala bareedaan siif xiinxale. Mee jawwaal tokko firaachii qabiyyiin kan. Isi bareedduudha akkatti hojjetareen. Agartee guutummaas. Yaa. Maashaallah hedduu bareeddi. Okay. Siif taate? Yaa. Funyaan bareedaa qabdi. Ija keessa hedduu bareeda. Jaartiin garaan arrabsan garuu taatu. Garuu funyaan ni qabdi waajjaba. Wallaa ni qabdi. Hin bareedu? Yaa. Funyaan kurfaa bareedaa tokko qabdi. Dabbaan ani fiifuu dulloomeetiin jira naan adis. Siin fudhannaan dhiifama. Qaalimaa tokko Kanaadaadhaa si arge ayyamtaa? Ana yaawula. Wallaa?
Bilaak obboleessi kee fuudhee harusii jiraate obboleessi waan wayyaa ol darbiiti baga gammaddi jiin ka obboleessi kee. Hayi nama nagaalatu tokkollee hin qabu kuma nama ol darbee baga gammaddi naan jiru. Nama sapparaasii kana godhu nagarra fira dila kana keessa. Surprise ajaa'ibaatiin godhaan yaaddeen. Daagentumaaf na feetanii bada intala baadiyyaa hundummaan keessan sabboontu ji'i bilaak. Serious wallahi dhageeffadhaa ajandaaf osoo hin ta'in. Surprise ajaa'ibaatiin si godha bilaa ol galchi warra gaara mul'ata kan obboleetii isaa fuuteensa. Yaa uummanni sapparaasii na godhu dhufee fi taa'e daa'imni intalaaf loluu dhufe yoo fedhe qaalimaatii ijaa. Kawai kaamee waliin galcha. Sigira galcha kamu zara ni qabda haarati. Dabbal intala teenya fuutee barra gurbaa soddaatiin. Wai anu eessa. Atis keenya isinis teenya si galee. Yaa intala teenya fuutee anis intala baadiyyaa tana na fuuses intala baadiyyaa tana fuudha fadha dabbal. Obboleessa kee baga gammadde naan jira kanaaf ati kun obbolee jennee. Dhugaan fuute isaa naa galle baran. Osoo fuudhu baadhee isaa tana baxxanee amsola kasoo ginte nyaa. Oma si bira jirti daan. Tuneen. Wayi kunoo siidhe. Baga rabbi si jaare wallahi baga fuutee. Yaa duwwaa. Horaa bulaa. Fuudha wallahi. Okay. Ini sini majeti na konfalsan jeri fi. Intala baadiyyaa naaf ettoo yoom wal fuunu. Kanada kote na indinne. Yoom wal fuunu. Kanada kote na. Amma Ameerikaa dubbiin ammaatti shurtaa jira achi dhufa bakka. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Mabruk dabbal keenya baga rabbiin qabbana tanaan baxxaanii jalaa si baase. Laal kanu laal amma laal warri istiin qabdana nama ngetti bilaak faani jiran. Salaam alaikum. Ani gammachuun Elba qabda duwwaa qabbana tanaan rabbiin si laafisu. Yaa waan bareedan godhe saa. Salaam alaikum dabbal. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Awoo wallahi baga rabbiin itti sigee obboleessa kiyyaa. Hedduu takka gamanee waliif sinaa dhiisuu waliin umurii sinaa dheereessuu ijaamtu rabbi sinirraa qabu dumaashii teenya ni jaalannaa siis ni jaalannaa isii immoo jabeessi akkasumattis nutis du'aayii isinii goonaa yeroo hunda isin waliin jirraa waliin isin jaalannaa kanaafuu baga teenya taatee bagaatis keenya taatee ammoo ijoolleen teenya jalaa fi jastirra jirtanis hundi keessan ijoollee eebbisaa akkasitti hordofummaas akkuma duraan jabaattanii hordoftanitti hordofummaa teessanitti jabeessaa jaalalatii cimsaa wal jalaa yaanuu wal kabanyuu akkuma gartee wal jala yaa'uuf jiru kana wal jalaa yaanuu dhiyeenya kana waan bareedaa godhu jirtanii gargaarsa irrattis wal cinaa dhaabbachuu wal jaalachuu wal haamachuu wal maxxanfachuu waan hedduu godhu jirta wanni kun natti tolee jira baxaam yaasaa Harargeetii bagaan isinirraa dhaladhe isinitti gammadeetiin jira gammachuu takkaan qabu wallahi dhiyootan qophee kana gammachuu addaa keessaan jira. Jarana maaf isaanis jaarsan qabdu intalli baadiyyaa jaarsan qabdu ni jirraadhaa fi bilaakii fi saadaamis jaarsan qabne isin kun hundi konfoleeyidha saatiin keessa deemaa fillee namaan hin jettaniiti amma namaa deemee rafaa isin nagaan bula. Baranoodha wallahi ati deemee rafee anamma silaasitee isaa tana fudhuun tiktaak marraan taa'u fayyaan qabdu. Kanaaf hin jedhalle. Bilaak. Akkam nagaa. Fayyaa akkam jirta birra. Intala baadiyyaa hoddee. Baga gammadde gaa bagatti. Kottu mee olii dawalarree kottu. Bilaak please wanta kana. Kana tanteetiin gabaadan walime. Bilaak nu fuudhi intala baadiyyaa nu fuudhi. Sorbee sana bilaakiin qabaa. Caljee gurbaa keessaan gabbee jana jennuu Baadiyyaa jirti taati. Koi amma bilaakii fi intalli baadiyyaa mee baraatii mallaa qopheessitu. Jiraatti qaalii ta'e. Yeroo dhiyootti na eeggadhu dabbaa. Si wajjin jira intala baadiyyaa wajji qopheessinaa baqa. Dabbaa lamma ispoonsar aruuza feeti. Okay waan seenaa. Aruuza fee asirra nu godhu. Anaatu isinii godha aruuza inshaAllah. Ispoonsara guutuu anaatu ta'a. Ati boona kan jirtaa deessisa ijoolletti seenanii. Nuti intalati dhalaan hin heeruminaa wajjin dubbattu ani.
Dua maalit sponsora nin tayo tare. Full sponsor aruuza amma dabbaalee wajjin haasaa jiraame. Nin tayo tare aruuza naa godhenna. No ani asirra full duraan bakka biraati fuudha jenneeti yaadaa turre ammoo suutuma jeeti teenyuma sapiraayis nu godhe maashaallah oliif rabbi yaadhiisu. Okay. Jarana hundi keessanuu galatooma fayyaata keessan biraan guyyaatis guyyaa keessan biraa firiittis halkan jiraadha wala garra bilaak intala baadiyyaa wala garra Ayya. ni jirra maafusa saada Nagabbu si abbaa harkaan waa goru jira. anuu mana cufuuf hin jiraata Ayyaa halkan gaarii. okay ayya warri jala jirtan hundi keessan intala baadiyyaa naada wal siin barbaada. naa arra bilaak faada waltu dis arra simiti Nuula bakka. Wanti lamma taanu ma jabaata wiroo bakka naammoo.